dubartiin dhukkuba khaleetiin dhukkubsattee yeroo hedduu mana yaalaatti deddeebitee qoricha fudhachaa turte. Nama khalee isaa riyaala 20 isiif gurguree bakka buusuuf barbaaddee waraqaa beeksisaa maxxansite. Yeroo kana oduun nama hedduu bira geesse. Namtittiin takka beeksisa kana agartee khalee isii tana riyaala 20tti gurguruuf dhuftee mana yaalaa qorannoo tokko godhuuf wajji dhaqan. Guyyaan kun guyyaa khalee isii baqeessanii keessaa baasan. Osoo khalee irraa hin baasin dura dubartiin khalee barbaaddu tun kutaa intalti khalee isii gurguruuf deemtu tana ziyaaruuf itti seente. Yeroo ol seentu intalti tun hedduu takka gadditee booyaa jirti. Dubartiin tun ajaa'ibdee maaliif boocha? Khalee teenaaf kannuu hin feetu moo maalii jetteen? Yeroo kana akkana jetteen. Ani khaleetii akkaan gurguru kanna godhe miskiinummaa kiyya maallaqatti hedduun haajamaa jetteeni booyitti seente. Dubartiin khalee barbaaddu tunis siree isiin irra teessurraa ol kaasteeni ani maallaqa ati itti haajamte siifiin kannaatii khalee teetis dhiifadhu waan tokkollee sirraa hin barbaadu jetteen. Namtittiin tun amanuu dadhabde jecha isiin jetteen kana. Fuulli isii yeruma tokkotti ifee gammachuun guutamtee hedduu isii galatoonfattee du'aa'ii gootee fi biraa kutte. Guyyaa muraasa booda dubartii khaleen dhukkubduun tun gara mana yaalaa hoggaa qorannoo tokko godhuuf dhufte doktoroonni waan ajaa'ibaa arkan. Khalee isii keessatti dhukkuba tokkollee hin agarre. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin fayyiseen. Namni rakkoo tokko namarraa fure Rabbiin addunyaa fi akhiratti illee rakkoo isaa irraa fura. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتوتا هردفتوتا چاينا لودانشن warreen chaanala kana faaree taatan YouTube irratti chaanala keenya Odaanechin subscribe nuuf godhaa akkasuma Facebook irrattis page keenya Odaanechin like nuuf godhaa.